بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربين خيرنا فده حديث أربعين النووي خولي في الربا بهج الرخنة حديث خلاص دفر ولي في الربانا جتشو. الحديث الثالث عشر، حديث خلا سدفأ، عن أبي همزة، أبا همزة را أديفمه، أنس بن مالك، مكان سامو أنس إلما مالك خته، رضي الله تعالى عنه، ربين ألته قائسر هجالته، خادم رسول الله، إنجا تجاجلا إرجما ربي خته جتشولا صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجا رحمن رتهاجراته، عن النبي، نبي رانوف أوديسة أنس صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجا رحمن سرتهاجراته، قال نجاه: لا يؤمن هن أمنوا أحدكم تكون كيسا. هكذا لا يؤمن هن أمنوا جتشون إيماني إسا قوتو متي جتشو. namni muslima illee yoo tahe iimaanni isaa immoo guutuu mitii jechuu. Hayyee, لا يؤمن hin amanu أحدكم tokkoon keeysan حتى hanga يحب jaalatutti لأخيه obboleeysa isaatiif, obboleeysa isaa ka hojii qofa osoo hin tahin, obboleeysa isaa ka muslimaatiif jechuu. Dubartiinis gaasuma keessa jirti. Obboleessa islaamaa jechuun gaa nama dhiiraatii fi ka dubartii ka muslimaa hunda jechuu. ما waan يحب jaalatu لنفسه lubbuu isaatiin. رواه البخاري ومسلم. حديث kana بخاري fi مسلمtu nuuf odeessee jechuu. Akkas jechuun gabaabdutti maal jechuu, obboleeyyan kiyya? Namni tokko imaanni isaa irruudha hanga inni waan lubbuu fiitiin jaalatu obboleessa isaa fi obboleettii isaa kan muslimaatiin hanga inni jaalatutti. Kun jechuun imaanni namaa irruudha jechuudha. Mee amma haalaan addunyaa tana keessatti akkamitti namni muslimaa waliin jira jechuudha? Horuma jaalalaa fi addunyuma tana jaalalaaf namni wal jibbinsa, namni addunyaa keessatti jiru numa arkina ammaan tana. Kun hundinuu silaa namni gartee hadiisuma gabaabaa kana jala deeme, waan lubbuu fiitiin fedhu obboleessa isaa kan muslimaa tokkoon fedhe, rakkoon dilli nuti addunyaa keessa garru tun hin jirtu jechuu. Duuba gartee nama muslimaa tokko jibbuun wama fedheefu haa tahu, nama tokko gartee yoo inni waa nama godhe, dur jirtii namni nama himattaa takka gartee mootitti himattaan sun waan jiraate jechuu. Laakiin namni hadiisa biraa keessa rasuulli maal صلى الله عليه وسلم, namni muslimaa tokko guyya 3 ol nama muslimaatiin ooduun hin jiru jaa. Kanaaf jecha namni gartee iimaanaatu namarraa irruu ta'a jechuudha. Namni gartee qalbii onnee tana keessatti jibbansa nama muslimaatiif qabaata, kanuma fedhe haa ta'u, iimaanni namaa irruu tahaa jechuudha. So kanaaf jechuun bakka kana gartee hedduu ofirraa eeguu qabna jechuudha. Silaa namni muslimaa gartee addunyaa tana keessatti wal jaalatee akka rabbii fi rasuulli nun jiru kanatti silaa nuti deemne, rakkoon ummata muslimaa hawaasa muslimaa keessa hin jiru jechuudha. إن شاء الله تعالى hadiisa kana gartee warra gartee baratee itti dalagatu rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanutti walitti dachaanuu، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.